Karaa ifaa ta'ee hin qabne dukkanaa kan nuuf bareechuu booddee jiru tennaa isa isaan argachuuf yoo mara hawwinaa. Allah nu qabsiisi karaa nabii kennaa, Rahmaan nu qabsiisi karaa nabii kennaa. Rabbiin nuuf filee daandii sirrii nuuf ergee Nabiy al-Muktaarii isaan taasisee dhugaan nama gaarii. Karaan sirriin karaa nabiitii kan nuun ga'anis ajaja rabbiitii waa ittiin makaan fedhii lubbuutii jecha namaa miti kun jecha rabbiitii. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Warri nabiin beekne osoo tuqanillee jarri homaan taane nutuuf wallaale sunnaa nabii dhiifne karaa biraa dhaalle. Faashina haarayaa jala deemuu malee numaatu dagatee seenaa sahaaballee warra nabiif ta'an yoo hundaa dagalee. Seenaan nabii kennaa bal'aa caalaa bahrii seenaa hamtuun qaban waa hundaanuu gaarii imaamummaas ta'e hoggansa sirrii hojiin agarsiisan nabiy al-Mukhtaarii. Karaa ifaa ta'ee hin qabne dukkanaa kan nuuf bareechuu booddee jiru tennaa isa isaan argachuuf yoo mara hawwinaa. Allah nu qabsiisi karaa nabii kennaa, Rahmaan nu qabsiisi karaa nabii kennaa. Akka dhugaa namaa ibsan qalbii namaa barsiisa dhugumaa balleessaa doofummaa dawaa wallaalummaa kan arganneen sumaa qajeeluu barbaanan namuusittaajumaa kanaaf miseensi kee imaanaan duroomaa qalbiidhaan hayyoomaa. Eenyu kan akka kee haqa babal'isee dhugaadhaaf qabsaawee dhara dhabamsiisee jaalala barsiisee jibbaa dhabamsiisee doofummaa ari'ee beekumsa dhaalchisee. Isin anaaf, isin anaaf kabajamaa. Isin anaaf filatamaa. Isin anaaf jaalatamaa. Isin anaaf hordofamaa. Isin anaaf caalaa namaa. Maal takkas taasiseef guutee fi waa hundaa akhlaaqni isaa gaarii halaala bareedaa irra caalaa kalqii uumaa rabbii guddaa amanamaa namaa kan hin nyaanne waadaa lubbuun koo isaaniif haa taatu fidaa. Karaa ifaan isaa yoomuu irraan dhaabne qajeelaa dhugaa kan yoomuun jallanne rabbii kenna irraa dhugaan badhaafamne nabi Muhammadiin irraa qabsiifanne milkaa'uu qofaa yoo dhugaan hordofne. Rabbiitti amaneen rasuula hordofaa qabeenyaaf lubbuun koos karaa isaaniif qofaa. Karaan isaa diriiraa eenyuufiyyuu ifaa. Osoo kana qabnu kan biraa nuuf hafaa. Kottaa haa hordofnu Nabiyyal Mustafaa. Karaa ifaa ta'ee hin qabne dukkanaa kan nuuf bareechuu booddee jiru teennaa isa san argachuuf yoo mara hawwinaa. Allah nu qabsiisi karaa nabii keenyaa, Rahmaan nu qabsiisi karaa nabii keenyaa. Xariiqa mijaawaa naaf dhaamtan nabii koo, ifaa yeroo hundaa daandii hin qabne rakkoo, sababa nuuf taatan baraartan lammii koo, anoo sin hordofnaan milkoofte jiruun koo. Lubbuudhaan boqottus seenaan kee ni jira, maqaan kee hin dhokatu hanga guyyaa kiraa. Maaltu kan akka kee addunyaarra jira? Karaa nabii qabannaan dhugumaan qabachuu, haaluma hundaanuu irra gad dhaabbachuu, yeroo san argatu milkii gandalachuu. Osooma beekanuu addaan fiffilachuun kan itti dhiisanii muraasa qabachuun nurraa hin eegamu. Ufitti taphachuun bu'aa nuuf hin qabu waa lama jaalachuun. Rasuulli gaaf tokko akkana jedhanii, tokkoon keessaan dhugaan hin amanne imaana guutunii hanga hordoftutti fedhii lubbuu keessanii waan ani dhufeeni. Karaa ifaa ta'ee hin qabne dukkanaa kan nuuf bareechuu booddee jiru teennaa isa san argachuuf yoo mara hawwinaa. Allah nu qabsiisi karaa nabii keenyaa, Rahmaan nu qabsiisi karaa nabii keenyaa. Allah nu qabsiisi karaa nabii keenyaa, Rahmaan nu qabsiisi karaa nabii.